Gaddisiise hamilee nama cabsu keessa innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uuna. Oduu dhageetti fi himiinsa gurraatitti illee namatti hin mijanne, abbaan ilmoo ufii dhalchetti ilma irraa argachuun atantammumaan fuula addunyaa kanarrattuu namni na dhaga'u hin qabu jechuun ilmoo atantammumaan du'an addunyaa kanarra boqachiisee jira. Akka keessa beektotaa fi hordoftoonni karaalee miidiyaalee garaagaraatiin ibsa nuuf laatan irratti, abbaan ilmoo ufiitirratti humna gudeeddatiin ilmoo irraa dhalche kuni Yaa Rabbi atantammumaan araaraa, ilmoo yaa baatii Rabbi takka osoo hin araaraa, gahin yaa Rabbi dhiifama nuu godhi, yaa Rabbi nutti dhiyaadhu, yaa Rabbi jedhanii kan kadhatanii amma. Ashama harka fuune kabajamtootaaf daawwattoota keenya, nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtanitti isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafan jirutti nagaa fayyaa kootidha. Warroonni mana kanaaf haarawaa taatan like, share, subscribe godhuudhaan gara maamila keenyatti dabalamaa isiniin jechuu jaaladha. Egaa kaa laayikiin keessan nuuf hamilee nu kenna. Isinis nu jabeechaa isiniin jecha viidiyoo har'a amma argitan kana, akkuma amma argitan kana jechuudha. Abbaan ilmoo ofii, abbaan intala ofii gudeedee, erga gudeedeen ilmoo isaatitti daa'imti garaatti hafte. Daa'imti garaa jiru kun kan eenyuti yoo jettan, kan abbaati. Kan abbaatti, abbaa intalaa jechuudha. Daa'imti garaatti hafee kan beekan immoo namoonni beekan, uummanni beekan, daa'imti kun dhalannaan battalumatti daa'ima kana ajjeesanii wanjala lama hojjetan. Barri keenya kun baay'ee bara hamaa ta'ee jira. Bara abaarramaa ta'ee jira. Bara kana keessa dhalatanii nama ta'anii deemuun bara itti nama gaddisiise ta'ee jira. Sababbiin isaa bara abbaan ilmoo ofii gudeedu, bara ilmi abbaa ofii ajjeesu, bara obboleessi obboleettii ofiitti garagaru keessa jirra. Rabbiin waan akkanaa kana nama haa baasu. Uummata Rabbiin dhiisetti seexanni akka barbaade godhaa jira. Biyya keenya jechuudha. Biyya keenya kanarraa kan ka'e waaqni immoo lolaa jira. Tokkoffaa irratti roobaan, roobni barana hammaatee jira. Baay'ee roobee jira. Ijoolleen biyya ormaa keessa jirtan maatii keessa yoo haasofsiistan hundi keessanuu ni dhageessu jechuudha. Roobni jabaan roobuudhaan, uummata sodaachisuun, akkasumas lolaan garaagaraa lola'uudhaan, laggeen kan duraan hin beekamne irra guutuudhaan, midhaan akkuma facaafatetti uummanni maasarraa xaraguudhaan, horii moonatti gale galoon fudhachuudhaan, akkasumas lafni lafti nagaan jiru babbaqaquudhaan, sigigaachuudhaan, uummata fixuudhaan Waaqayyoon akka dheekkamaa jiru beektu. Kana maaliif ta'e? Waaqni nama argu jedhu. Waaqni nama arga. Amantaa feete qabaadhu. Amantaa keessaniin jabeeffadhu, du'aa'ii, kadhannaa, jilbiiffadhu, waaqa kee kadhadhu. Kiristaana taatu akka amantaa keetti, Musliima taatu akka amantaa keetti, beenxee taatu akka amantaa keetti waaqa kee kadhadhu. Barri kun baratti manatti galan osoo hin taane bara alatti yaa'anii waaqa ofii kadhatan ta'ee jira. Biyyi keenya baay'ee badee jira. Akkasumas wantoonni namni godhu, wantoonni uummanni godhu baay'ee jibbisiisaa fi baay'ee fokkataadha. Egaa ka gara kana yoo isinii deebi'e, taateen kun kan raawwatame godina Baaleetti jechuudha. Ilmoon isaa daa'ima kana dhallaan battalumatti uummanni, sabni na dhaga'uu hin qabu jedhee daa'ima kana battalumatti ajjeesanii gatanii jechuudha. Daa'ima kana ajjeesutu dursa moo gocha raawwachuutu dursa? Jalqabuma gocha kana gaafa raawwatu intalli sun kan isaa ta'uu wallaale? Dhalli sun kan inni gudeeda ofiitiin uummate ta'uu wallaale? Bara kana eenyu akka amanan, eenyu akka dhiyaatan baay'ee ulfaatee jira. Har'a abbaan ilmoo ofii gudeede jechuun, ilmoo ofiitirraa dhala argate jechuun agam nama haa dinqu. Hojii ofii immoo hin beekaa, erga waan kana raawwateen boodatti immoo iyyuu daa'ima kana ajjeesanii awwaaluu. Yaani wanjala lama, gocha suukaneessaa lama hojjechuudha. Inni tokkoffaan ilmoo ofii abbaan gudeeduu. Lammaffaan ilmoon erga dhalatee ajjeesuu. Jalqabuma kan ajjeese sunis ilmoo namaati. Kan gudeede sunis intala isaati. Jalqabuma waan kana raawwachuun duratti of eeguun nama barbaachisa. Ani dhala kanaaf abbaan ta'a jedhanii yaaduun nama barbaachisa. Bara kana uummanni du'aa'iin godhu. Namni waaqni ganama akka jiru wallaalee jira. Ofiif of bulchaara. Ofiif jiraachaa jira. Akkasumas immoo akka amantaa ofiititti waaqa ofii kadhachuu dhiiseera. Odoo namni kamuu waaqa ofii kadhate yeroo hundumaa yoo musliima ta'e du'aa'ii ofii godhe yoo kiristaana ta'e kadhannaa ofii godhe seexanni itti hin dhiyaattu. Namni seexanni irra bulee itti taphatu nama siruma kadhannaa ofii hin goone, nama du'aa hin goone, seexanni irra bultee waan inni hin feene, waan inni hin yaadne hojjedhu jettiin. Har'a garuu salphinna hagana gagga'u kana yoo dhageenyu nuti warri shamarranii jechuudha. Ijoollee shamarranii obboleessa keenya amannee iddoo kophaatti wajjin hin deemnu. Obboleessa obboleessa ofii jechuun mana tokko keessa kan wajjin jiraatan, haadha tokkoof abbaa tokko irraa kan dhalatan, akkasumas immoo yaani ani obboleessa kooti obboleessi koo ana na kan wajjin jennu har'a garuu obboleessa keenya amanuu hin dandeenyu. Abbaa gudeeda isaatiin nu dhalfate abbaa keenya jennee itti siquu hin dandeenye. Firatti siquu hin dandeenye. Nuti warri shamarranii waa hundarraa fagaannee dheechinee jiraachuu qofatu nu baasa. Yoo kana hin goone abbaa fedhe nutti taphata. Yaani erga abbaan intala ofii gudeede eenyu amanna? Eenyu amannee itti dhiyaannaa? Akkamitti nama wajjin walii gallaa? Dhugaa ani shamara ta'uu koottis na jibbisiise bara kana keessatti nama ta'ee jiraachuu kootis na jibbisiise. Wanti gurratti dhageenyu, wanti guyyaadhaa guyyaatti dhageenyu baay'ee waan fokkataa ta'eef, baay'ee waan nama jibbisiisu. Wantoota akkanaa kana deddeebi'ee argamaa jira. Wantoonni abbaan yeroo darbillee abbaan ilmoo ofiitirraa dhalfate. Dhala ofii akka haadha manaatitti mana tokko wajji mana tokko keessatti wajjin jiraatu. Akkasumas immoo obboleechi obboleettii ofii fuudhee akka dhirsaaf niitiitti kan wajjin jiraatan yeroo darbe warroonni viidiyoowwan sanniin dhaggeeffattanii sirriitti beektu jechuudha. Ammas deddeebi'aa jira wanti kun hin dhaabbanne. Kan amma hin dhaabbanne wanti kun yoom dhaabbata? Bara kam dhaabbata? Baay'ee ulfaata jechuudha. Rabbii bichaan namaa eegu. Barri keenya kun badee jira. Bara baay'ee nama sodaachisu keessa jirra sinin jechuu jaaladha kabajamtoota kiyya rabbiin namaa eegu. Kana akka seexanni namarra bultee akka barbaadde akka nama hin goone du'aa'ii keechan kadhannaa keechan waaqa keechan galgalaa ganama karadhaa gaafa san seexanni namarra hin bultu sinin jedha. Ani viidiyoo koo asumarraa nan goolaba waan na wajjin turtaniif ulfaadhaa galatoomaa sinin jedha hanga viidiyoo biraatiin walitti deemtu immoo turtii gaarii.